Ganna darbetti mana hin ijaaran. Namni tokko tokko homaa osoo hin dalagin barri haaraa dhufe jedhee cinqama. Kaan immoo jiini yoo goolabamu yeroo isa darbe shallaguu eegan. Muraasni dhumni torbee yoo ga'u yeroon akka ariifataa jiru galaaf. Kan arjoome immoo galgala rafuuf yoo jedhu yeroo isaa maaliin akka dabarsaa oole shallaga. Yeroon warqee harkaan guduunfanidha. Yeroo kee haalaan fayyadamuu dhiistee yoo kan qisaasessitu ta'e gaabbii dhuma hin qabne keessa galta. Of abaarta. Kana booddee garuu kun hin ta'u. Abadan. Garuu akkamitti? Yoo har'a dhamaate boru akka boqottu ni beekta ta'a. Duniyaan boru harka keetti ni galti ta'a. Yeroon garuu iddoo kaleessaatti abadan siif hin deebitu. Mee gaaffiin si gaafadha. Namni milkaa'aan ati gara fulduraa nan ta'a jettu. Namni cimaan dureessi abshaalaan sammuu kee keessa jiru sun dhugumaa kee kana yeroo isaa ni qisaasessa. Dhuguma yeroo isaatti qoosaa laata. Gonkumaa. Yeroon abbaa itti fayyadameef warqee kaaniif immoo lakkoofsa taati. Hubadhu. Aduun al tokko hundaaf qixa baatu dhadhaa yoo baqsitu dhoqqee garuu ni jabeessiti. Ni qo'atta ta'a. Ni dhamaata ta'a. Bilbila keetiin qoosaa ilaalaa oolta. Hiriyoota kee faana teessee haasa'uun si qana'a. Garuu na amani yeroo booda jiruun deebitee sitti qoosti. Abdii si kutachiifti. Maaliif? Sababni isaas ati kabaja ishiif hin laanne. Abshaalli yoo ishii kunuunsee itti fayyadamu ati garuu ni salphifte. Akkanumaan yeroo kee gubaa jirta. Yeroo tokko akkana ta'e. Namichi sareen isaa yeroo hunda hammuma konkolaataa argu faana kaatee iyya. Yeroo hunda roorrisa. Kana kan hubate ollaan namicha kanaa guyyaa tokko namicha abbaa saree akkana jedhee gaafate. Ani kan na dinqu silaa kaatee bira ga'ee qabachuu hin danda'u maalumaaf sareen kee kun goodaadhuma akkanatti dhamaa jedheen. Abbaan saree garuu akkana jedhee deebiseef. Ani inni nan dinqu. Ana gaaffii kan natti ta'e otoodhuma konkolaaticha bira ga'ee qabatee maaluma itti godha laata jedhe. Jiruu keenya keessatti wanti nuti itti dhama'aa jirru wanti kaannee qabachuuf yaalaa jirru waan tokko nu dabalanii hin beekan. Maal nu dabalan? Feesbuukiin ani irra oolee bulu, tiktookiin fajajee ilaalaa bulu maal nuuf dabale? Hiriyoonni nuti faana oollu yoo waan haaraa dalaguuf kaanu lakkii sittaaf lakkii jechuu malee maal nuuf dabalan? Agartee dhoqqeen lafaa tuffatan ija namaatti facaati. Yeroon keenya dhumaa jirti. Wanti haaraa borus har'as kalaqamaa jira. Dalagaan irra oollee bullu yeroo keenya qisaasessu qofa malee wanta haaraa nu dabalaniin beekan. Suuta wanta harka keenya qabanne dhabaa jirra. Wanta dursa kennuufii qabdu beeki. Fiixee jijjiiramaa irra kan si kaa'u dalagaa har'a guyyuun taasiftu keessaa tokko yookaan lama isaanii qofadha. Isa tokko osoo hin xumurin kaan qabachuuf hin kaatin. Luka lama qaba jedhanii muka lama hin koran. Galma kee irra kan ati duubatti hafte waan hin carraaqneef miti. Waan carraa kee ta'uufis baatee miti. Itti fayyadama yeroo keetiiti. Na amani iddoon bira ga'uuf feetu akka tasaa yoo hirreebaa dammaqtu kan siif dhufu miti. Har'a daandii yoo eegalte qofa dhuma irra geessa. Namni waan barbaadu osoo hin taane waan jiraachaa jiru argata. Kanaafuu yeroon qabdu har'aadha. Har'a jiraachuu eegaluu qabda.
waan si fayyaduuf qofa dursa kenni. Amantaa keetiif dursa kenni. Milkaa'inni kee kan eegalu yoo uumaa kee dursa buufatte qofadha. Maatii keetiif dursa kenni. Yoo kuftu kan si tirsan, yoo kaatu kan si jabeessan isaanidha. Hojjaa keetiif dursa kenni. Isatu nama si taasisa. Barumsa keef dursa kenni. Abjuun kee kan milkaa'uu danda'u isa qofadha. Dhugaan siin jedha. Wanta boruu kee bareessuuf qofa dursa kenni. Yoo akkas gootu kolfi keerree ni bareeda. Ofitti boonta. Otoon waan kana hin dalagin jettee hin gaabbitu. Ni mo'atta. Ni dabarta. Maaliif? Yeroo kee kabajjeetta ka. Jiruun amma jiraachaa jirtu. Jiruu otoo duutee kaatee ammas irra deebitee jiraachuu feetu ta'uu qaba. Yeroon dhaabbatee siin eegu. Lafa kana irratti yeroon quxisuu uumaa si uumeeti. Yerootti fayyadamtes fayyadamuu baattees inni deemuun isaa hin oolu. Guyyaan har'a qoosaan waa itti keesse boru kan dhaabbattee buusuuf si dhibu ta'a. Yeroon itti qoostu kun bishaan dhangala'aa jirudha. Gonkumaa bakkatti hin deebistu. Darbe taanan darbedha. Yeroon warqeedha. Warqee keetiin hin qoosin. Sammuun kee akkana jedha ta'a. Waggaa kuma hin jiraadhu. Maal abbaashii aduun yoo baatuun hirriibaa ka'a. Deebiin kee garuu akkana ta'uu qaba. Dhuguma kuma dhiisii 100 hin jiraattu garuu 100 mitii kuma ciisuuf deemta. Boruu ni duuta ta'a yoo sitti qaqqabda. Har'a ka'ii hojjedhu. Yeroon har'a qabdu tarii kan dhumaati. Kanaaf humna qabdu hunda itti fayyadami. Kaleen darbeera. Kan boruu immoo hin beektu. Kanaaf guyyaan qabdu har'a qofadha. Yoo har'aaf dalagde boru kan kee taati. Guyyaa tokkotti waa hunda dalagi jechaa hin jiru. Dukkannis ta'u al takkaan hin ifu. Garuu aduu baatu arguuf har'a ulaa karra keetii saaqi jechaan jira. Kanaaf barumsa baratta yoo ta'e cimi baradhu. Kan hojjattu yoo ta'e humna qabdu hunda isaaf olchi. Dhamaatiin har'aa boru gonfoo si kaawwachiisa. Ati jechuun himee rakkoo hedduu dabarteetta. Kaleewwan darbuuf abjuu namatti ta'an dabarteetta. Lolaan hedduu si mudatee jira. Garuu dabartee har'a geessetta. Eeyyee dhugumatti ati nama cimaadha. Kalee badii dalagdee ta'a. Har'a garuu kalee miti. Isa yaaddee gaabbuu dhaabuu qabda. Har'a isa yoo yaaddu abjuu kee boruu dagachaa jirta. Borumee ati jiruu qabda. Barumsaan milkaa'uuf jirta. Jireenya bareedaa maatii kolfaan guutame qabaachuuf alaamaa jirta. Erga akkana ta'e garba gaabbii jedhamu keessatti of gattee maaf yeroo kee fixxa? Oromoon akkana jedhee mammaaka. Lagni baduuf deemu maddara raamma'a. Yaadota duubatti si deebisan irraa fagaachuu qabda. Yoo dandeesse kaadhuu jalaa milqi. Kana ta'uu baannaan har'a aduu boru addeessa itti aansuun urjii ta'aa ifa qabdu dhabaa deemta. Of ta'i jiraachuu eegali. Abjuu kee ari'uu jalqabi. Yommus yeroon qisaasa'u hin jiru. Kalee dammaquun gaarii ture. Kaleen na darbe jettee har'a muuguun garuu gowwummaadha. Namni aduu baatu laaluuf akkamitti kallattii lixaatti imala. Aduu arguu yoo feeta ta'e kallattii kee jijjiiri. Wanta si hin fayyadneef hin dhama'in. Gootichi Shawaa Lixaa Looreet Xaggee Gabramadin akkana jedhe.
dhukkuba qoricha hin qabne yaalaa, biqiltuu hin guddanne gulgwaalaa, jiruu namaa namaaf tolchaa, kan koo jiruun jiruu hiyyeechaa. Agarte namni har'a dhaabbattee dabarsite boru ijaajee si hin eegu. Kun ammoo yeroo kee ofiif osoo hin taane kaaniif qofa waan oolchiteefidha. Dhukkubbii namaa hamma yoomitti yaalta? Rakkoo kaanii hamma yoomitti furuuf dhamaata? Ati ofiif yoom jiraachuu eegalta? Yoom of jijjiirta? Yeroon dhumaa jira. Kan kee yeroon yoomi? Kolfa dheeraa namni kolfu nama dhumarratti kolfudha jedhama. Agartee har'a abshaala taatee yeroo keetiin fayyadamnaan umurii kee gammachuu fi kolfaan jiraatta. Dhugumatti viidiyoo kana irraa waa barattee taan amantaa kiyya moo ammas qoosaa dhaggeeffachaa jirta? Waan gaarii akka irraa argatte nan amana. Waan duubatti si tirachiisaa jiru bartee yeroo kee amma booda hin qisaasessitu. Waan nu faana turtaniif galanni keenya galata deemsa lagaati. Viidiyoo kana irraa waan hubattan sakaallaa kuttanii darbuuf feetan koomantii jalatti nuuf katabaa. Viidiyoo kanas hiriyoota keessanitti agarsiisuun nama jiruu kaaniif dhimmamtan ta'uu keessan itti agarsiisaa. Warri maatii Siinqee miidiyaa hin taane immoo barreeffama diimaa subscribe jettu tuquun maatii keenya nuuf ta'an dhaamsa keenya. Waan nu faana turtaniif daran galatooma.